Kaameeraa sirriitti as deebis as deebis. Namni kun jawaadee Namni kun jawaadeedha. Tunis bicaasaati. Akkasumatti osoo hin dubbatti kan namni jaallanne yaati. Nama keenya dubbiin jabduudha. Isaa bakka tana dhufee inni. Magaalaa dhiisee jee maaltu isa naqe? Ee magaalaa dhiisee jee bakka tana maaltu fide? Akiit beelaa fide magaalaa buusaan siraan deemu. Laal haalli kitti isaa mucaasaa itti jala deemtu si laal laal laal. Isuma isuma. Isa maal taate jala fatte? Ati nan beekanii yaade da'u. Hin beekanii. Nan beekanii yaade da'u fa'a. Ishii. Nan beekan jeeti yaadni isaa. Ayyee deema. Hin argu maallaqa ni jira. Bilise Bilise akkam? Calma jiila. Nagaa Fayyaa qabdaa? Adeeroo kanniif kanni bilbila isaa fudhattu. Ha? Kanniif. Maali kan nafta? Deem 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 deema. Deemaa isin deemaa isin. Kot kot isin baana. Ah adeeroo. Masha Allah. Adeeroo. Muka ini jadi ganti di. Baba kan muka di. Bawa di sama muka mana di? Aya. Ha? Wai, musa bika deema. Har'a bilisoomte kan biliseen. Bilisee illee har'a bilisoomte. Takka namni maqaa isaa kaasu hin jiru. Itti naaf si goote magaalaa irraa fuute baadiyyaa si baafte. Har'a dalaydee kam kimiyaa? Kimiyaan takkaan dalayne har'a dalayti. Biliseen har'a bilisa baate. Ayyadaa fi aduun oduma jaalatanii nama miti yaanii har'aan tana. Keekii yaadaa, dhugaa yaadaa. Akkaan sin jeeti. Reefu gisee bilbila itti kanatee gisee mucaa olat goossan akkan ol garagalee jira gurbaa kuduraati hojii Ol dubbachuu jira. garagalee maallaqa mucaa duubaan dhaabbannaaniin inni maallaqa kafaluu bar maallaqa goshaa baafatee ol garagalee Ni mucaa argaa. duubaa telefoona kennee fi garagalchee. Maaltu maal ta'e duuba? Magaalaa keessaa galuusaa hubachuun qaba dirqama. Maaliif waan kana jaa Odoo lubbuu teenya yaaddaa waan kana nyaanne mee akkamiin ta'u Waan sammuu kana shawwa. obboleessa kiyya. Waan hundaa godhu deema. Laa wanni takka wanni Yoo irratti dalagamni jiraatan ni beekna. Maal itti dalagu? Maal beekaa maal itti dalagu? Wanni akka siirii faan ka wanni akka. Waan Gana wali takka laaqa wanni itti galcha wali dalagu laaqa shakkil Dura ta nyaatte gosaati. Galcha wali Itti aanee anaan nyaata. Hattaa musallee Waan waan takka midhaan yaaddee. nyaachisee nyaadde. Garuu waan ati nyaatte ni beekta. Waan gartee dhukkuba namatti taallee yoo nyaatte numa nyaata. Ati maaliif leencaa duroo bu'aa duroo abbaa keenya waan taateef. Humaa takka hin qabu. Humaa takka hin qabu. An sheeka jee dawaa goggodhuu kana waan takka sitti hin fakkaatin. Yoo tuftillee iddoo tana fudhattee beekna ree namni baadiyyaa Yaa dhaqee akhi. muka guuranii Yaa namarratti akhi. kana kana baran. Laa yaadii waan kanaa. Mee tani siin jau. Anaaf beekama magaalaa tana keessaa galuu isaatu rabbi haa beeku. Amala isaa naaf Duuba beeku. akkam goona itti dhaynee Ijoollee qabnee tana finnaa ijoollee isaa tana ijoollee tana ijoollee tana jecha hallayyaa meeqa seenee boolla meeqa darbamee ittiin Intalti manni gaafa silaa maraate sanillee Intalti baramma. gaafa silaa maraate sanillee mee dhaggeeffadhu gaafa silaa maraatee tanamaa keessaa beeku bilisa isa baa'uma jedha. Ee haa ijoolleedha ijoolluma dura dhaabbate daawwitiin cilaalu. Amma magaalaa keessaa amma magaalaa keessaa bu'uu isaatii fi bu'uu dhaba rabbi haa beeku. Bilisa jechaa deemu jiraa isaa amma shaararraa amma. Bilisee tam amma magaalaa san guutuu walitti garagalcha. Duuba akkam akkam taanuu feeta sakko. Laa Qabdee galchitu niin galchaati si dhiyaata. galchaa miti. Si dhiyaata. Galchaa miti galchuullee amma harkaan hundisu niin beeka amala isaa. Duuba hoo. Si fuudhee malee hin jiru. Egaa. Wani jaartii Amma jettu maali? dhugumaa kaa jaa amma ati suucaa. Bar waan na fuudhe naafetti hojii fuudhe ilmooyi. Egaa. Amma dhagee furmaatee fi waadaa. Dhugaatii gootiiri. Asirratti furmaatee fi Dhugaatii waadaa amma Egaa. dhageeffadhu sakko. Amma isiin isiif gammachuu beektu. Haala kana isatti isa dhiyaattee isa qabde dubate. Isa Furmaateen qabullee odoo hin ta'in dhagee. nama isa dhiyaatu. Yemanillee maan taane ittiin himaa. Duubaa dhaabbattee fa'aa Eh. qabaa nama kana. Namni kun. San akkas nama taanaan kiyya. kaa akkas taanaan akka taatu siimu. Namallee ilaaladhee namni kun maraataadhaati naa hojii hidhaa illee hin jee. Sa'aati. Sana Garuu ammoo akkana magaalaa keessa dhiisee na miidha. Obboleessa kiyya. Seena si taate. Ummaan tiyyaa wal dhiiftu. Mica barbaada deemaa bara amma magaalaa keessa micaa furannee jirra. Mee ani Amma eebisu barbaachaa mee deemaa waan tokko. takka si gaafadhu furmaatee fi dhaamsa kaaya furmaateen dureenuu ilmaan namaa bira taa'u jirti ilmaan kasiitii miti. Isiin furmaataafi. Isiin furmaata Irraa bahuun akkuma maqaan isii ijoollee furmaata kun takka irraa deemuun isiin furmaata. Ani ilmootii Uleen muramee amma uleen muramtee Aw, jirti. Naafi tattu raabadhu. Ani ilmootii yaan furadhe zakkoon ilmaan isaa furate zakkoon du'aa wajjin ilmaan kana falmachuudhaaf abbaa fedhe ta'e ka dura dhaabbachuu danda'u hin jiru. Tokko furmaateen dura dhaabbachuu hin Waa danda'u. taatu. Furmaateen humaatu irraan qabdu ati chumattuu lafa kaayisii. Wooma takkaa ilmaan kanarraa. Waan takka yaaddeeni. Ani ilmaan Dhageessee? xiyyaan furadhe. Waan barbaade. Isiin mee ilmaan Gaafadhu. eenyuti ka bira teessu? Dhageessee? Ilmaan namaa bira Takka taa'u. sodaan qabaatin. Iraana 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 jabtochi isin. Dhimma takka irraa hin qabdu yoo rakkates kan rakkatu juwaa du'aman ilmaan fuudhuu tanarraa isiin nuti ilmaan irraa fuunee manaaf zakkoon irraa fuudhee ilmaan as fiduu kanaafuu maaliif gammachuu qabdi maaliif gammachuu qabdi kophaa juwaa wajjin haa godhu feeti zakkoo yaadii. Amma waan dheengadda jette san dhageenye. Dheengadda Qabatu irraa meetti ashaawwa. Caalaan dheengadda waraqaa naa kannee jira jee. Eeka Isaan fidaa jennaan waraqaa irra. Eeywa. Maaliif Isiin waan kana kaasa? furmaateen irra waraqaa san finnaa. Maaliif waan kana kaasa? Gabaa bargotti. Harki farqaa wal liqa. Farqa wal liqa. Kilmaa dhagaa. Hin finne. Takkaa ijoollee tana maqaa kaafne. Maaliif waan kana jaa beektaa? Karoorri isiidhaa ijoolleen tun silaa sababuma tokko harkattee irraa baate Irraa baate. Isiidhaaf Nagaa gammachuu. murtaa taate. isii gammachuu. Inni Ijoollee. faan amma xiqqishoo sheeka kaayi dawaa achi godhee achi godhee achi godhee achi godhaa mire. Hamma timaatimii fi dinnichaa fi muuzaa fi wanta Kaarota. kaarot biteeti Walitti daafa. nama mataa irra dhawa. Qaamaan dhiqata. Isin eenyu rakkiti ijoollee tun mana keessa? Isuma rakkitii mire? Rakkite. Saniif isii furmaata. Ammas bishaan ruusaa fa'aa. Eenyu maganaa sheeka ta'e ganda keessa ka'e ganaa nama ollaanu deema. Isii furmaata. Si furmaata jechuudha. Isii furmaata. Halli Amma ta guddoo taniin fuudhee. Dhageesse? itti Ana birii. bar guddoo maaliif fuune guddoo tana tan isaan matbakatti ari'anii isiin muka shichisiisiftee qoonqoo dogoosiftu zakkoo ragguu bicaa tana harkaa gubatee kanaan naan jedhu waan seene dubbii tana Dhageessa? Michoon rahaa godhu jirti. Michoota rahaa godhu jirti. Rahaan tana Rahaa tamboo. Rahaan akkanatti akka gubuudha. Yoo ol kaate. Isitti rahaa godhu jirti qaamichaa daa'ima kana Yoo ol kaate. Bilisee waan san fid. Yoo Guddumaan gabbaan. teessee. Bilisee baabaa qeeyyaami. Sabaa kana qubatte. Mee baabaan isii dawaa godhaa jira dawaa biraa yaamti. Gammadduus arra ijoollee sirraa fuune ammoo miila ijoolleen barbaaddu illee hin Yaa qabdu tokko bakka jiraatte yaa. afaan ijoollee illee hin qabdu. Ijoolluma tana jawaatee fi jinijaan gaafa ijoolluma tana gartee bakka irraa buute. Ati immoo inni du'aa itti naa gootu. Ayyee. Obboleessa keessan nama kheyrii qabu tokko rabbi haa qabu. Nama qabee manatti ol deebisu tokko rabbi haa qajeelchu. Rabbitti haa qajeelchu. Maaliif waan kana jaa? Sumaa jee rabbitti siifaa qabu. Maaliif waan kana jaa? Mana odaa jaa rabbitti siifaa qabu isa. Magaalaa keessa bakki jiru san. Dhagee Amma barreessa. gurbaa kuduraa sanii wajjin wal fixa. Isin na jalaa jabeesse jaane. Bakka Dhagee. keessas baasii jaane. Barsiisu isaan amma yoo akka fedhe hojii jedhaniis kaameeraas baasanii garsiisan. Kaameera garsan. Suuraa eegisee ergemma amma iyyuu ta'a gurra qabatee iyyuu ta'a. Iyyuuf ta'a. Sitti illee Nyaachuuf deemaa. Zakkoon keenya fudhullee Ni nyaata. maal rakkoon qabullee hin jiru. Allah. Rakkoon qabu ta'u amma Kimiyaa fi isaan kana itti ennaan amma bichaan ganda sanii iyyee namichi kuduraa sun kaameeraa irra deebisee fi suuraa gisee garsiise. Bari zakkoo fuudhee hin Fi jenne. karaa irra deemu karaa kaameraa wayii isin harkee. Bakka kaameeraan hin jirre qabu shaaraan. Kamitti hin jirre magaalaa Magaalaa tana barbaadu. keessa Mootummaa wayii dhagaaree. magaalaa tana keessa kintibeetii. Mootummaan eessannoo agartinu mootummaan bakka fadee haa dhaqu. Mootummaa wayaanne yoo. Mootummaa Wayaanne. wayaanne ilmoon jaalattee Inni isiin haa fadhee ta'e jirti. tana keessaa qaba. Ilmoon dhufeeti Warra ilmoon adeeraan jaalatti. taabe. Adeera tahaaf dhiiga Iddoon isaati. kun na bira teesseeti. Haa. Baabaa keetiin anna gayaan qaba. Ammoo kiyya biraan jira. Ammoo kiyya biraan jira. Nayyaadinii. Eeyyoo nayyaadinii. Ani furmaateen akkanattuu fitnaa na goote nayyaadinii Asiin jiin. jiraadhaa jiin baabaa keetiin. Ittiin Yalla. dubbadhu. Ka sodaata ka sodaatu mii koflaa tobaan. Nama tokko sodaatin Madarasaa sanaa si geessa. waan barbaadu. Madarasaan hin qaraan achiin dhufu. Eeyyuwa. Nayyaadinii baabaa. Yaadin Baabaa nayyaadinii jiin. Nayyaadinii anneen jiraa bakka biraan dhayne Eeyyuwa. adeeroo tokko biraan Adeeroo jiraa. tokko biraa keekii yaadaa idaa yaadaa bakka takka jirraa. Isaan wajjin taphadhaa jiin. Adeeroo ganama ammuun dhufee Halkanii ganama guyyaas suuqii ma madarasaas yaamtini? geessa. Halkanii guyyaas ma yaamtini? Yoo gabbaatee ol deebite bilisee yoomee? Bilisee bilisee billiqisii haa godhu mataarraa ibiddaa. Silaarra tasii taate harki kun akkana ta'uun eeyyamtu. Allah harki kun akkana ta'uu eessatti Wallahi ni eeyyamti tuuti. ifa jeetti. Amma bakka bakka kalee siitu dubbattu san kalee amma fiitu dubbattu kalee tana lukkuba achiin lukkuba amaliyaan ta'uu fedha maarreen ta'uu fedha opereesyoonaan ta'uu fedha jechuu jirtiimi. Wallahi silaa ilmoon tun ilmoo sii taate ila hanga jarman ergitutti ila hanga jarman Jalaa naftu jalaa jalaa naftu. naftu. Jalaa naftu. Haa ni harkaan Dhageessee jirma jirma. maaliif waan kana jaa beektan niin beeku. Niin beeku waan ayyadaa nama gootu. Ajadaa jee gaffageenya. Maaliif Silaa ayyadaa ta'uu baatte harki kun akkanan ta'u. Tun ayyadaa miti muslaa juwaadee Meela. hojii jiraachuu Baga barbaadu. gammaddee booda koo Juwaadee hojii barbaadu jirti. Mee akkamiin namni harka kana akka nama godhe laali mee laali. Ilmoo harki kana jiru tana biraayee kaleen na dhukkuba. Baatii geessee hanga gubatu. Kalee miidheen gaddinuu as dhukkubu. Haa baatii deema. Kalee miidhagdinuu isaa dhukkubu. Deeggaddinuu isaa dhukkubu. Ni dhukkubu Maaliif rabbi waan afaan kana beekaa jaa? juwaadee jiru. Abboota dhukkuba sii Wallaahi na wallaahi kufeetu silaa lubbuun foonsii maal irraan taate baane. silaa foonsii taate akka cal jettee biran teessu. Dhukkuba sii maaltu nutti jira. Dhageessee? Hojii juwaaduma lafa irraa ari'uu deemtu malee dhukkubummaa sammuu Miila qabdu kana isaa. hoo miila kana hoo miila kana hoo eessatti qoftee billisee? Dhagarraa hin kufee ittiin dhageenye. Kun olaa laal miila akka diimaa Bakka ta'e laal Ganda laal. baadiyyaa Kanaas keessanitti. kanaas dawaa siif hin godhu. Eeyyuu Dhiisi kun olaa hin qabin miila dhiisi. kana. Laal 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 miila akka diimaa ta'e laal. Haakima keessa Laal kanas. laal. Hin qabin harkaan dhiisi. Haakima dheeyita. Kanaas dawaa siif hin godhu. Dawaa kireema sii bita. Kanaas kireema waan itti diban deemaa Waan waliin laaqanii itti fayyite diban. dawaa coraa kee xabiisii deebisu tama. Deemaa fi Waan kireema takka waliin sodaatin. laaqaniiti itti diban. Keekiyyaa fi idaayaa fa'aa bira teessa. Gala biyya dhagaa sanarraa dhufte magaalaa Waan jirta waa feetee takka yoo yaadu. gaafadhu. Nama takka Hin sodaatin sodaatin. abbuu fadhe taanaanu. Eh. Tamam. Dhageessee? Nam tokko kasi Ijaartee dubbatu hin jiru. baabaa kiyya magaalaa keessa Nagaan dhaabbattee na qabaa. eegini sanii baabaa keetiin ana adeeroo biraan jiraati waan takka yaadini. Adeera kiyya biraan jira. Adeeroo Ammoo biraan zakkoo jira. biraan Ammoo jira. zakkoo biraan jira. Waan takka yaadini. Yaadinii firraa galii. Baabaa waan takka Makiinaa yaadini. kamiin makiinaa gubbatti re'ee wajjin dhuftanii? Miiraan dhuftanii? Baadiyyaa qaama kanaan hin jirtu. Baasa guddaa sana. Eh, baasa Akkana guddaa dhufta. gaggaggaggaggagg Egaa. Konkolaataan baasni. Meela. Akkasii makiinaa babbareedduun hin jirtu kaa. Laal. Baatanuu miilaan eessarraa eessa Waan deemtanii? itti feetu cufa siif bita. Eessarraa eessa deemtanii makiinaa hortanii? Gaafa siyaasanii bakka makiinaa dheexansa. Mee maalumaa baadiyyaa kan keessatti isa fitinaa godhu. Seko sababa sakkootti deema jaa kamaa jaa. Yaa zakkoo magaalaarraa na baaftee baadiyyaan na galchitee Akkana jaa. Arra duba Akkana jee- dirqamni akkana isa jee godhee Akkana jee dhaga'i zakkoo. Arra duba dirqamni isa godhee sheekaan taajee imaamata baratee laal akkana jechaa deema laal. Mee maa Qottichaa. sheekummaan saatan ifumaan bilisoomte. Namni fi dura bilisoomeeti. Maatii fi Eegee bilisoomsee. fi normaal ta'e booda San booda gara namaatti ci gara gara. namaatti gala. Osoo Akkanumatti muuzaa fi kaarotii fi ruuzaan nama wallaanuun hin jiru. Waan hin Sheekummaa fakkaanne. kanaa tana isaa fuudhan. Yoo wallaansa san taate dura tasilaa wallaanuu Wallaansa harka qabu kana ilmoo isaa wallaanu tana. silaa. Ilmoo tana harka kun jiru jiru kami ilmoo tana wallaanu Mataa dhibee. dhukkubu xiqqoo moo Silaa ilmoo tana wallaanu. Jaaljawee jira. har'a silaa haa jalladhu haa diriiru. Zakkoo shaadaan Ana isaa dhiyaatee zakkoo. waa na gaafate waa isa Juwaade gaafadhe. ammallee Waliif siinii ta'aa. juwaade dhagaa wayiin dhaamaa fi Obboleessi kee silaa wayyuma qabaa jaartii keessaa to'achiisu jira. Jaartiin maraatu jira qaaldii jaartii dhagee obboleessa abbaan fedhe haadha isaa utaalchisu. Asitti ni hojjeta. An ammallee juwaadee wayiin dhaamaaf juwaadee nagee feete taanaan wit wit jettee an sheekeettee imaamata marattee karaa hunda hin deemin. Arra muusa bittee kiyya kaaroot bittee ruusa bittee bakka geessu deemtu ruusaas dhuugdee bishaan jalaa qaamaan irraa dhiquu deemtu sii beeka sheekummaa ta'e waan dalagu jirtu. Ammoo nagee keetiin taa'i. Bishaan ruusa jalaa micciirtee bishaan adii san qaama irraa dhiqxus dawaa dhettee sii beeka. Ammoo antanii sii dhaamu ilmaan lameen hafettiin aansinii taa'i. Kaaniitu Zakkoorra abbaa fedhe ta'ee fuudhuu hin danda'u ilmaan. kaaniitu dhaqee gurbuma silaa dawaa barbaadu san gartee miskiina mana kana keessa qabdee nama sagalii moo kudhanii moo nama meeqaa jira miskiinni mana kana keessa jiru bara akkuma akkana na dhukkuba akkasina dhukkuba ni jirtu bara. Ayyee. Bara sheekaftii kan jetanii hin baana.